Idaa zulzilatil ardu jechuudha. Idaa zulzilat jechuun yoggaa sossoote jea. Al ardu jechuun dachii yoggaa sossoote jechuudha. Gaa dachii yoggaa sossoote zilzaalahaa jechuudha. Sossoohinsa akka guddina siidhaa yoggaaniifi sossoote jea. Sossoohinsa akka guddina siidhaa kana jechuudha. Gaa sossoohinsa nama sodaachisu dachii yoggaaniifi sossoote jea. Hayyee darsiin teenya har'a 12ffaadhaami? Darsii 12ffaarra jirra kaa. Akkasii jechuudha gaa. Zilzaala haa sossoo'insa jechuudha. Akka guddina siidhaa yoggaa niifi sossootee jea. Waakrajat jechuun yoggaa waakrajat ilarduu jechuudha. Waakrajat yoggaa baafte alardu jechuun dachiin sababaa sossoohinaa kanaa yoggaa niifi baafte jechuun. Yookaan waakhrajatil ardu jechuun dachii yoggaa firraa darbite sababa sossoohina siidhaa kanaan jee. Athqaalaa jechuun waan garaa siidhaa keessa jiraa yoggaaniif firraa darbite jee. Waan garaa siidhaa keessa guutamee jiru waan garaa siidhaa keessatti kashamee jiru jechuudha jeyya. Wanni garaa siidhaa keessa jiraa kun jechuudha waan akkam yoo keettu taate albuuda dachiidhaatiifi jechuudha gartee bishaan isii keessa jiruufi nama du'ee isii keessa kuufameefi jechuudha raqoota adda addaa ka isii keessa jiru hunda hoggaanii firraa baafte jechuudha. Dachiin tun waa hedduudhaan teeyse jechuudha qabeenya irraa qabeenya guddaa isii keessatti argama. Lubbuun namaa tabaatee qaamni namaa isii keessa jabeeffama. Wanni hundinuu isii keessa isiirraa uumamteeti isii dhaddeebite jechuudha. Tana hunda hoggaa firraa gad lakkifte akkatti gad lakkifte jechuudha hadiisaan nuu bayyansee jiraatti ilmi namaa jechuudha gartee dirree maasharaa sanirra bakka takkaa jechuudha. Hoggaa ba'u jechuudha akka qondaalee yochokaanii soqa akka hangudayaatti lafa tanaa mayree ol baajangaa jechuudha. Asqaalahaa jechuun waan garaa siidhaa keessa jiraa yoggaaniifi baaftee je'a. Yookaanii ba'aa siidhaa jechuudha hoggaaniif irraa baafte jechuudha hoggaa ba'aa san ba'aa firraa buufte jechuudha. Akkasii yoggaa baafte hafuura fudhatti beekadhu isinis. Waqaala jechuun waqaala linsaanu ilmi namaa ka yoggaa san jiru yoggaa jee jea. Ilmi namaa ka yoggaa san jiru jechuudha yoggaa jee maalahaa jechuun. Maaluma addachiifte yoggaa ilmi namaa jemmoo jeyya. Waqaala linsaana jechuun agartee ilmi namaa ka yoggaa san jiru yoggaa jee jea. Maalahaa maaluma addachiifte jechuudha gartee gaa dhiiro dachiin arra maal taate jedha oduma akkanaa isaas nyaatte jechu guyyaa san yawma idin jechuun guyyaa san jee yookaaniin maaliif sossooti dhiiro arra dachii hoggaa inni jeesan yawma idin jechuun guyyaa sanii tuhaddisu jechuun ni odeessiti dachii tanaatu odeessuuf jiraataatii jea. Yawma'idin jechuun guyyaa akkasi sossootee waan garaa siidhaa keessa jiraa qabeenyarraahis jechuudha lubbuu namaarraahis wahuma feeterraa waan garaa siidhaa keessa jiraa yoggaa baafte san jechuudha tuhaddisu ni odeessiti akhbaaraa jechuun oduu siidhaa jechuudha waan namni isii irra dalagani odeessiti jea. Atilleen guyyaa akkanaa bakka akkanaatti waan akkanaa dalaydee jirta namarraa dhokattee jechuudha. Guyyaa akkanaa bakka akkanaatti waan akkanaa balleessitee jirta waan akkanaa jechuudha gartee gaa nyaattee jirta waan akkanaa dhuydee jirta waan akkanaa dubbattee jirta waan akkanaa fuutee jirta bakka akkanaatti bakka akkanaatti sa'a akkanaa jechuudha. Waggaa akkanaa jechuudha, baatii akkanaa jechuudha, sa'a akkanaa jechuu maayikiraa sakandii akkanaa keessatti waan akkanaa balleessitee jirteetteeti. Daqiiqaadhaa wajjin jechuudha, gartee sakandiidhaa wajjin sirratti haasoyti jan guyyaa san jechuu dachiin tun subhaanallah. Bi'anna rabbaka jechuun sababaa rabbiin kee jea. Bi'anna rabbaka jechuun sababaa rabbiin kee jechuudha gaa suuraan kun nama sodaachisa jangaa jechuudha Abuubakar guyyaa suuraa kana dhagahu. Booheeti usuu didee jechuudha nabiyyiin akkasitti ussisiise jaanii. Bi'anna rabbaka jechuun sababaa rabbiin kee jea. Ooxaa lahaa jechuun gaa ooxaa lahaa jechuun isii beeksisuutiif jecha akkasitti odeessitii jea. Rabbiitu isii beeksisee jechuun akkasitti haasoyte. kaasutti gaa guyyaa san jechuudha. Rabbiitu faayila kee banee fi garsiise, faayilli abaluu kanaati irra qaree kaabaluulleen kanaati irra qaree kaabaluuti kanaati irra qaree jee Rabbiin faayila namayyuu hiraaf jechuu dachii tana. Dachiin jechuudha ragaa wajjiin guyyaa akkanaati wajjiin akkuma eenyu sirratti haasoytu jechuu guyyaa san yaa Rabbi nu baasiga. Yawma idin jechuun guyyaa san jee. Yawma idin jechuun guyyaa san jechuudha sababa akkasi sossoohuudhaatiif jecha yasduru nnaasu jechuun ormi ni dhufan jee. Sababa jechuudha isiin akkasitti odeessuudhaatiif jecha ormi ni dhufan jee. Bayna yaday Illaahi jechuudha gaa'ii fuuldura Rabbii deemaati dhufan jee. Fuuldura Rabbii deemaa dhufanii ashtaatan jechuun murna murna haala ta'anii ni deemaa dhufan jee. Wal duraachi siqaatii taraa qabadhaan hin jirtuuti jechuudha. Akkuma gartee hojii teetiin dirree sanirraa gaggeeffamte jechuudha. Ashtaatan jechuun murna murnaan haala ta'anii ni dhufan jee. Maaliif kan dhufaniif jennaan liira'u jechuun akka agarsiifamaniidhaaf jecha dhufan jee. Acmaalahum jechuun dalagaa isaanii ta gaafa duniyaadha akka agarsiifamaniidhaaf jecha dhufan jechuu meedaa. Meedaa namni hundinuu keessa wal qixaa jechuudha. Kan namni hundinuu keessa waan silaa daawwatan arku jechuudha. Na duraa mataan gajji'iitii, na duraa gamana siqiitii, na duraa akkana ta'iin kan hin jirre jechuudha meedaa san keessa jechuudha. Faman ya'mal jechuun namni dalage har'aan tana jee. Faman ya'mal jechuun har'aan tana namni dalage mithqaala dharratin jechuudha. Qixxee waan ija namaarraa fagoodhaa takka jee. Qixxee jechuudha waan ijji namaan garre yookaan jechuudha mithqaala dharratinii waan ijji namaan garre takka namni dalage jee. Khayran jechuun gaarii irraa waan ijji namaa takka isan arkin namni dalagee jira. Yarahuu jechuun guyyaa san arkuudhaaf jiraata kan ollaan kee ati waan kana ni dalaydaa sin beeyne gaarii irraa jechuudha. Ati ammoo namni si quban qabuuti halkan ol kaateeti jechuudha ollaa kee karakkata saniif nyaata faa hulaa dura keessa ka bishaan dhabe saniif bishaan faa keessaa jechuudha karakkata saniif rakkoo isaa dukkana keessa dhayxee irraa furte jechuudha. Inni ni isin garree ollaan biraatiin isin garre Rabbuma qofaafi jechuudha siitu quba qaba malee jechuu hojii san akkana jechuun mithqaala zarratin jechuun waan xiqqoo takka ta'a ammoo si bira xiqqoodha ati dalaydee kuttee jechuu namni isin agarre isaan kun isin agarre ittuma gabbaan jechuu gaarii tana. Faman ya'mal namni dalage har'aan tana mithqaala zarratin jechuun qixxee waan ijji namaan garree namni dalagee jea. Khayran jechuun gaarii irraa namni waan akkasii dalage yarahuu jechuun isiinuma arga jechuudha. Aayanni kunis sababaadha kabajaan gaabboleeso. Akkami jennaan jechuudha gurbaa tokkootu timira xiqqishaa tokko qabaati jechuudha. Timira xiqqaasan jechuudha nama nyaata dhabe tokko qoodee kute jechuudha. Namni isa quba qabu hin jiru beekadhu. San irratti inni immoo yeroo san jechuudha harkumaa qabaaf kenne malee isa kanaatu jechuudha guyyaa qiyaamaadhaa Rabbi bira dhaabbatee naa mugguda jechuudha qalbiidhatti hin qabanne jechuudha. Isuma harka jiru yookaan nyaateetuma isarraa hafeefi itti kennee kute jechuudha. Akkasitti hin qabanne ni galme akhiraarra naa qabamti jeen qaban. Akkasi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaariidha jechuudha gartee guyyaa qiyaamaa san jechuudha itti as baasuudha ta'a jechuu akkasi Rabbiin Nabi Muhammad beeksise jechuu. Faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yaraa jechuun sababaa sani janii aayanni lachuutuu sababaadha qaba. Ammaasis gaariidha jechuudha ta biraatu jira quba qabaadhu ka namni miskiina nyaachise jechuudha garte Rabbiin gaariidha jechuudha badhaasa jechuudha namni tokkolleen hin badhaafamne badhaasa kajuu tokko jiraati sawa saniini Rabbiin aayaata kana buuseelleen numa jirti beek seenaan nama dubbadha sun sababa aayata saniitiin buute jechuudhaatu jira garuu gaariidha jechuudha gartee ulamaa'in jechuudha bakka tana dubbatanii quba gabaan luga. Faman ya'mal namni dalage har'aan tana mithqaala dharratin gaarii irra waan ijji namaan agarre namni dalage yarahuu jechuun isiinuma argaatii jechuudha namni illeen si arguu baate Rabbii si argaatii jechuudha obsiitiif duraan balleessin. Waman ya'mal ammaas namni dalage mithqaala dharratin jechuudha waan ijji namaan garre takka namni dalage jea waan ijji namaan garre takka namni dalage jechuudha. Na wajjin jirtanii misin dardarri xixiqqaan kun na wajjin jirtanii garii waa na wajjin jirtan fakkaatti. Sharran jechuun hamtuurraa namni dalagee rahuu hamtuu saasannuma harkaatii kuni sababaadha qabayan. Gurbaa tokkooti jechuudha, yeroo hundaahuu jechuudha wahi dalagaati. Wanni inni dalagu san ammoo Rabbiin hin jaalatu, inni garuu hamtuudhatti hin beeku jechuudha. Inni hamtuudhatti hin beeku, wooma carraaqaa oola jechuudha. Hamtuudhatti hin beeku. Hamtuutti hin beeku inni waan dalagu jiru sun. Garuu atillee namni gartee maasiyaa xiqqoo dalagu san hamtutti hin beekne sanilleen guyyaa qiyaamaa arkuudhaaf ta'a jeeti, sababaa jara lameen kanaatiin buute jangaa aayanni jechuudha. Waman ya'mal, namni dalage jechuudha guyyaa har'aan tanaa, mithqaala dharratin jechuudha, qixxee waan ijji namaan garree takka namni dalage jechuudha, yookaan qixxee waan ija namaa waan ijji namaan garree takka, sharran hamtuurraa jechuudha, yara'u jechuudha, isiisan guyyaa qiyaamaanuma harka jechuudha. Amma ati jechuma qoosaa tokko faadhette, ammoo jecha ati qoosaadhaaf jette yookaan jecha taphaaf jette san bakka malee si qabamee jira, akka malee si qabamee jira jechuudha. Harkumaaf teessaa jechuudha. Dargaggeessi keenya faan kana keessatti haaf ilaalu kaa ilma akkanaa koonni qabaanaa kaa waliin jettan. Walin lolle beek, silaama inni kun lola fidaa mire, walin lolle akkanuma walin buutan jechuudha. Ilma haadha akkanaa, ilma abbaa akkanaa, maaree ta'e maaree godhi kottu ni qabaana fa waliin jettan jechuudha. Inuu kun Nabiin sallallahu alaihi wasallam jecha yoo dubbatte sababa isaatiin jannata keessa akka nama dhakaa ximmisiisan darbanitti jannata keessa fagaattuu jira jedhe. Jecha maayyoo jette, idaa qaala hoggaaniif jettu arraba keetirratti haffalliidha ka ammoo darbaansaa akka malee fagoodhaa je jahannama keessa Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Bakka tanatti qusachuudha si feesise jechuudha. Jecha tokko xiqqaa tokko jette, xiqquma tokko jetteeti, ummuma teefaa siyaame, labbeeka maal feete ka dadhabbii qabdu ummaa teefaadhaan jette jechuudha. Maal feete jennaan waan akkanaa waan akkanaatiin jenne, ammumaan si fidettee ni kutte jechuudha. Sababaa kanaan sadarkaan ati jannata keessa fagaatte sadarkaa olaanaadha jechuudha. Deebisi namuma deemu jiru tokko ka ba'aa firra kaa'uu dadhabe yookaan dubartuma takka ta bishaan firra kaa'uu dadhabde fuutee irra keessa jechuudha. Sababuma kanaan jannata keessa olii xaa jechuudha. Makiinuma namaa ta darbaa feetu takka ka'uufii diddee jechuudha. Makiinaan garii wakaa tire dhiibdee fi kaaftee isiin tun qabxiidhaan naa qabamtiidhaaf ati hin beektu jechuudha. Sababa kanaatiin Rabbiin ol si fageessee jechuudha. Deebise ammaas faallaan kanaatis akkasuma jira jechuudha. Jechuma tokko ammoo jechi kun yoo ija fayyaa qabdu ilaalan waan fokkotaadha. Ummiyyeen hin dadhabe yoo jette immoo jecha kanaan qabxiin teegasiite jechuudha. Si ergattee ummii ammaan dalagee dhufee niin dadhabee jette siitteetti qabxiin ta'e. Deebisi asuma deebistee ammaas wahuma takka waan kana fakkaatu jechuudha. Waan silaa tolchuu qabdu balleessita. Kuninuu sababa diitiin ol si fageesse jechuudha. Gassi deebise. Jahannam keessaa gad fagaachuu jira jecha xiqqaa tokkoon, jannata keessaas ol fagaachuudhaa jira jechuudha. Waman ya'mal mithqaala dharratin khayran yara. Maali? Waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yara. Gaarii ati ammoo hamtuu takka tan ati hamtutti hin beekiniitu hamtuu sitti tahaa jechuudha. Amma dubartii takka ammoo fuudhuun siif halaali, harkaan yoo tuqattee waan sirraa irratu jira jechuudha. Fuudhuun ammoo siif halaali. Isii fuudhuun siif halaalii ta obboleettii tee hin ta'in, ta haboo tee hin ta'in, ta adaadaa tee hin ta'in, intala adaadaa teetii yoo taate. Sababa isii tana tuquudhaatiin sii fi warriin jannataa adda fagaattanii jirtan jechuudha. Yoo if eeggannaa cimsite malee, amma kana dardara irratti illee dubbachuun hin ta'u beeka. Tun ammoo waa ana si isin guysaate jechuudha. Saniif if eeggannaa akkanaatiin yoo deemte, amma eega tana taate anfitti hin dhaqu kajuun bari hin dhabamu amma isin kana keessa jechuudha. Kana gaa walii yoo dubbatan nama wayyuure. Saniif ati dalagaa takka xiqqisho tu waa humaatii miti tala. Waan ati waa humaatii miti jettu saniitu jahannam keessa gad si fageessa. Waan ati tan waa humaatii miti jettuutu jannata keessaas ol si fageessaa jechuu. Ayata kanarraa wanni hubannu kanaa jan jechuu ulamaan. Wallahu subhanahu wa ta'ala.